Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sheekh Usmaan Durrii ni beeytanii? Sheekh Usmaan Durriitu sagantaa ajaa'ibaa qaba. Sagantaa aalimootaaf sartifikeeta kennuudha fi majlisa isaanii eebbisuudha. Sagantaan kun sagantaa akka biyya teenyaatti takkaan raawwatamin jennee yoo dubbanne ni dandeenya. Amma dura sheekha keenya hojjaaseen ture. Sheekha, nama meeqaa sirraa eebbifamee bahe jee gaafadheen ture. Sheekni kanaan jaan aalima 40 ol qubsiiseetiin jira naan jaan. Aalima 40 ol akka isaan majlisa qabaniitutu isa biraa bahee jira. Kun waan Rabbiin barakaa isaa kanarraa iccitii dhugumatti ikhlaasuma yookaan wooma Rabbi biraa isaan qaban irraa kun ta'uu danda'e. Sheekni umriidhaan xiqqaadha. Akkamiin nama 40 ol yeroo gabaabduu tana keessatti qubsiisuu danda'a? Rabbiitu ilmii isaanii keessa barakaa kaayachuu dandeenya. Aalimoota akka biyya teenyaa nu qabnu keessaa ka Rabbiin barakaa keessa kaaye keessaa tokko sheekna keenya jechuu dandeenya jechuudha. Sheekni kun majlisa guddaa ajaa'ibaa dirree xayyaaraatti ijaaraa jiran. Majlisa ammayyaawaa fooqii meeqaa ijaaraa jiran. Majlisni muka jala qara'uun beekamu gara fooqii ajaa'ibaatti mana barnootaa ajaa'ibaatti jijjiiruudhaan dalagaa jiran. Sagantaan isaanii January 4 bara 2026 Alhada dhufu kana jechuudha. Sagantaa kana hawaasni keenya kan Baabbilee, hawaasni keenya kan Kombolchaa, hawaasni keenya kan Awwadaa, Haramaayaan, magaalaaleen naannoo kana jirtan, baadiyyaaleenis, afooshaleenis sagantaa kana waliin bareechuun if bareechuudha. Kanaaf dargaggoonni keenya, shamarran keenya, manguddoon, afooshaaleen namni tokko osoo hin hafne akka dur waliin beeynu san keessaafuu naannoo kana akka dur itti isin beeynu sanitti sagantaa tana waliin bareechuu qabnaan afeerra jabduudha. Dandeettii qabdu hunda bakka tanarratti argisiisuun dandeettii ifii guddisuurraa, diin ifii guddisuurraa, afooshaa ifii guddisuurraa aalimoonni bara hojiilee isaan hojjetanii nuti kana bareennee naamusa horannee dubri keenya hijaabaan bareedee Haawwan keenya hijaabaan bareedee, akhlaaqni keenya jijjiirame, biyya biraarraa adda taanee ka jirruun aalimoota keenyaan miti. Kabaja aalimaaf qabnuu fi hojiilee aalimaa wajji hojjennuufi. Galatooma uummata keenya. Ammas guyyaan kunis guyyaa addaati. Akkuma jaarmee qabdaniitiin, akkuma afooshalee qabdaniitiin gara hundaan sagantaa kana bareechuun waan isinirraa eegamu waan godhuu qabdanii godhaa isiniin jechuu barbaanna. Tanaaf alada guyyaa 4 bara 2026 sagantaa isaanii kanarraa akka nam takka hin hafne affeeramtanii jirtan galatooma ulfaadhaa.